Karaan Qur'aanaa badiisa, namni akkii dide badiisa. Yaa jamaa waan biraa dhiisaa, yaa wasnuuf dhiisaan kadhannaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kabajamtoota daawwattoota fi hordoftoota النور ميديا، ما زلنا نواصل دروسنا في فضائل الإسلام. Barumsa keenya kan sadarkaa islaamummaa irratti dubbataatiin hin turre akkuma itti fufetti jira. Sagantaan keenya karraa sagantaa torbaffaadha. Sagantaa kana keessatti الإسلام دين الوسطية والاعتدال, amantiin islaamaa amantii jiddugaleessa fi amantii madaallii eeggateetiin hin deemu ta'uurraa dubbanna jechuudha. Barumsa irraa kana keessatti amantiin islaamaa shari'aa isaa hunda keessatti, ahkaama isaa hunda keessatti jiddugala ta'e akka deemu, aqidaa keessatti jiddugala ta'e akka deemu, ibaadaa keessatti jiddugala ta'e akka deemu, akkuma san akhlaaqa yookiin ammoo naamusa keessatti jiddutti ta'eetiin akka deemu, haala hawaasummaa yookiin ammoo wajjireen namaa keessatti illee jiddugala ta'eetiin akka deemu irraa dubbanna jechuudha. Akkuma sani shari'aa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام kana keessatti mashaqqaan takkallee akka hin jirre, wanni namatti ulfaatu, wanni nafseen namaa baadhatuu hin dandeenye akka achi keessa hin jirree fi الصراط المستقيم, karaan diriiran qajeelan Rabbiin qabadhaa nuun jedhe, ka rasuulli Rabbiillee عليه الصلاة والسلام nuu dhaame suni karaa kam akka ta'e barumsa irraa kana keessatti ilaalla. Obsaan nu hordofaa isinii jedha. Yeroo gabaabduu booda walitti deebina. الله الله يا ربي, ati nuu qulleessi qalbii, daandii hakkiirra nu dhaabii, yaa diini keenya khaddamanna. Nutti arjoom yaa Rabbi, jabaa kee ta'uu qofan nu dhiba. Kan kee ta'an maaltu dhiba, sirka maal barbaanne dhabna. Karaan Qur'aanaa badiisa, namni akkii dide badiisa. Yaa jamaa waan biraa dhiisaa, yaa wasnuuf dhiisaan kadhannaa. Akkam jirtu kabajamtoota hawaasa musliimaa? Walitti deebineetiin hin jirra. Barumsa irraa kana keessatti amantiin islaamaa amantii jiddugaleessa akka ta'e irraa dubbanna. Akkuma jenne, Rabbiin Quraana keessatti وكذلك جعلناكم أمة وسطا, ummata Nabi Muhammad tana ummata jiddugaleetti taasifnee jirraa jedhe. Shari'aa Nabi Muhammad illee عليه الصلاة والسلام akkuma san Rabbiin shari'aa jiddugaleetti taasisee jechuudha. Baaba hunda keessatti, waa'ee aqiidaa keessatti illee ta'e, waa'ee ibaadaa keessattis, waa'ee akhlaaqaa keessattis, hawaasummaa keessattis, yookiin ammoo akkuma san nama wajjin jiraatuu keessattis jiddugaleessa tahanii jiraatu irratti Rabbiin nu ajaje jechuudha. وقد وصف الله تعالى شريعة محمد بأنها بعيدة عن المشقة. شريعة محمد عليه الصلاة والسلام شريعة نمت جبان تقلبي نمات تهن ألفا نتهولي نوف إبس يجون. ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. ربي يرو شريعة محمد نوفدو ba'aa kana dura ummata asiin duraa irra ture san irraa lafa kaa'uudhaaf nuuf fidi. Sakaallaa ummata asiin duraa irra ture san irraa lafa kaa'uudhaaf nuuf fidi. Ummanni asiin duraa wantoota adda addaa keessatti waan isaan irratti ulfaatu ture. Yeroo toobatan shari'aan isaanii baay'ee ulfaataa ture. Yeroo xahaaraa eeggatan baay'ee ulfaataa ture. Yeroo ibaadaa godhan baay'ee ulfaataa ture. Waan nyaatan keessatti, waan dhugan keessatti, waan uffatan keessatti hedduu isaan irratti ulfaataa ture. Garuu الدين الإسلامي, شريعة نبينا محمد عليه الصلاة والسلام, erga dhufteetiin hin jette ba'aa san hundaayyuu irraa lafa keette jechuudha. Akkuma san جاءت السنة النبوية عليه الصلاة والسلام بتمسك الصراط المستقيم. Shari'aan Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام yeroo dhufte karaa qajeelaa qabadhaa jechuutti illee nu ajajje. Karaan qajeelan itti ajajamne suni karaa kami? Hadiisa Abdullah ibn Mas'ud keessatti Ibn Mas'ud akkana jedhe: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulli sarara qajeelaa tokko akkanatti achi nuuf barreesse. ثم قال هذا سبيل الله, karaan qajeelan diriiran inni akkanatti achi barreesse kuni karaa Rabbiitii ka jalini tokko isa keessa hin jirre. ثم خط خطوطا عن يمينه, eegasanii sararoota biroo karaa mirgaatiin sarara itti godhe jechuudha. وعن شماله, akkuma san karaa biraat karaa bitaatillee sararoota biroo biraan sararee jedhe. ثم قال Haadihi subulun, karaawwan karaa mirgaatii fi karaa bitaatiin jirtuunniin xurreewwanii, xurreewwan gara garaati, xurreewwan wal dhadhabduudha jedhe. Alaa kulli sabiilin minhaa shayxaanun, xurreewwan bitaa mirgaan jirtu kana hunda irratti shayxaanatu jira kan itti nama yaamuu jedhan jechuudha. Thumma qara'a qawlahu ta'aalaa wa anna haadaa siraaxii mustaqiiman fattabi'uuh. Karaan isin dura akkanatti qajeelee deemu kuni karaa Rabbiitii qajeeladha, isa kana hordofaa jedhe. Walaa tattabi'u subul, xurreewwan bitaa mirgaan jidduudhaan dhufte tanni jala hin deeminaa, xurreewwan tuni karaa isiniin baddii, sheyxaanatuyyu itti nama yaamaa jedhan jechuu Rasuul aleyhi salaatu wassalaam. Bal wajaa'a taxdhiiru Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam saraahatan, akkuma san Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam ifaan ifatti irraa nu dhorge jechuudha. Maal irraa nu dhorge? Anil ghuluwwi, daangaa darbuu irraa jechuudha. Iyyaakum wal ghuluwwa, daangaa bahuu irraa isin dhoorgaa, diinii kana keessatti akka daangaa bira hin tarree nuun jedhan jechuudha. Fa'innamaa ahlaka man kaana qablakum al-ghuluwwu fid-diin, warrin isin duraatuyyuu kan halaakee karaa irraa bachiise amantii keessatti hisaabaa bahuudha. Fakkeenyaaf ulamaa'a isaanii sadarkaa isaanii ol fuudhanii gabbaruu, warreen qabrii jiru sadarkaa isaanii bira dabarsanii kadhatuu, waa irraa kajeeluu, wantoonni akkasii kunniin amantii keessatti hisaabaa bahuudha. Kanarraa of dhoorgaa jedha Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam. Kana qofaa miti Rasuulli kan nu ibsan, Inna diina asluhu yusrun, amantiin Islaamaa kun hundemmaan isaatuyyuu laafinna irratti hundaa'e jedhan. Waa jabeessuu osoo hin ta'in waa laaffisanii hojjatu jechuudha. Inna diina yusrun, amantiin Islaamaa kuni amantii laafinna irratti deemuudha. Walan yushaadda diina ahadun illaa ghalabahum, namni amantii kana ofitti jabeessee waan lubbuun isaa hin dandeenneen olitti ofirra kaayeetiin jedhe booda hin injifatamaa dadhabeetumaan irraa hafaa jedhan. Fasaddiduu waqaaribuu, kanaafuu adeemsa keessan qajeelfadhaa deemaan, karaa qajeelaa irra deemaa. Fiigdanillee duratti hin tarinaa, riqichanillee duubatti hin hafinaa. Wa'abshiruu wasta'iinuu bilghudwati warrawha, maalifi khayrul umuuri awsatuhaa, caalaan amriidhaa jiddu galeessa, balaansii eeggatanii deemutuuyyu barbaachisaa jechuudha amantii Islaamaa keessatti. Allahu Allah yaa Rabbii ati nu qulleessi qalbii daandii haqqii nu dhaabi diini keenya khaddamanna nutti arjoom yaa Rabbii jabaa kee ta'uu qofan nu dhiba kan kee ta'an maaltu dhiba sirka maal barbaanne dhabna karaan quraanaa badiisa namni haqqii dide badiisa yaa jamaa waan biraa dhiisa yaa wasnuuf dhiisaan kadhanna. Walumaa galatti barumsa keenya kaarra dubbanne irraa dubbanne kana keessatti maal hubanna? Amantiin Islaamaa jiddu galeessa. Waa'ee ibaadaa keessatti, ibaadaa keessatti herreega irraa baanee yookiin ammoo daangaa tarree akkasitti deemuu irraa nu dhorga jechuudha. Akkuma san laaffifneetiin duubatti hafuu irrallee nu dhorga jechuudha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Baaba aqiidaa keessatti illee hisaabaa baanee nama tokko sadarkaa isaa irraa ol fuunee bakka Rabbiitiin akka Rabbitti qixxeessinee akka Rabbii gabbaramutti, akka Rabbi kajeelamutti, akka Rabbi sodaatu sodaatamutti sadarkaa saniin geennee akkasitti nama yaadullee irraa nu dhorga jechuudha. Wal jafaa, qalbii keenna goggoysinee rahmata fixatuu irrallee nu dhorga jechuudha. Jiddu galeessa taanee jiraatuu nu barbaachisa. Wafii baabil ibaadaat, ibaadaa keessattillee akkuma san bayna tashaddudi wattasaahul, ibaadaa kan ofitti jabeessinee boqonnaa of dhoorginee humna keennaa ol hojjatuu irrallee nu dhorge jechuudha. Akka dadhabnee irraa hin dhaabbanne. Wattasaahul, ibaadaa kan laaffifnee waan silaa waajiba taheyyuu kan dhiifnu yookiin ammoo waan haraama taheyyuu kan hojjannu laaffifneetiin akkasitti laaluu irrallee nu dhorge jechuudha. Wafii baabil akhlaaq, waa'ee naamusaa keessatti illee wasaxun bayna tanattu'i wattasayyub, akhlaaqa keessatti herreega irraa baaneetiin daangaa tarree jechuudha. Gadi fageenyaan waan haasofnu keessatti illee waan hojjennu keessatti illee tanaxxu'u jechuun waan tokko keessatti honga ga'anii daangaa darbuu, faaruu namaa keessatti daangaa darbuu, haasawa keessatti daangaa darbuu, hojii keessatti daangaa darbuu. Halaka almutanaxxi'uuna jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Mutanaxxitoonni halaakamanii, warri hisaabaa bahaniitiin waan haasawan keessatti illee waan hojjetan keessatti illee waan yoo waa faarsan illee hisaaba bahaniitiin hin deeman sunni halaakamee jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wattasayyub, tasayyubni ammoo adamul indibaat, karoora gadhiisanii deemudha. Namni tokko ka nizaama hin qabne, ka tartiiba hin qabne, akkuma horii ima deemu, nizaama gadhiisanii karoora gadhiisanii deemuu irrallee nu dhorgan jechuudha. Kanaaf Amantii Islaamaa keessatti jiddugaleessa tahanii deemutuyyuu barbaachisaa jechuudha. Namni Muslima ta'e kamiiyyuu maal barbaachisa? Yajibu alayhi an yatajannaba alwujuu'a fi xariiqati almutasaahiliin, warra waa laaffisee duubatti hafe irraa fagaatu nu barbaachisa. Akkuma san warra waa jajjabeessee amantii kana keessaa achi bahellee irrallee karaa san irrallee fagaatuu nu barbaachisa. Karaa kamiirra jiraannaree? Yajibu alaynaa an natamassaka siraaxan mustaqiiman, karaa qajeelaa Rasuulli sararanii nu agarsiisan san qabannee deemuu nu barbaachisa jechuudha. Akkuma Rabbiin jaalatu jechuudha. Ahabbu ddiini ila Allaahi alhanafiyyatu samha, akka Rasuulli jedhan irra jaalatamaan amantiidha amantii karaa jallinnaa irraa dabee karaa qajeellumaa qabatee deemu. Amantii namatti laafu kan qalbiin namaa jaalatteetiniin fudhattu santuuyyuu Rabbitti jaalatamaa jedhan. Warra waan dhagahetti hojjatu Rabbi nu haa taasisu. Amantii Islaamaa kanallee sadarkaa isaa beekee warra walitti hojjatu Rabbi nu haa taasisu. Yeroo biraa sagantaa itti dhufuun hanga walitti deebinutti fi amaanillaah wabillahi tawfiiq. Karaan qur'aanaa badiisa namni akkii dide badiisa yaa jamaa waan biraa dhiisaa ya wasnuuf dhiisaan kadhannaa. Allahu Allah yaa Rabbii ati nu qulleessi qalbii daandii haqqii nu dhaabi diini keenya khaddamanna nutti arjoom yaa Rabbii jabaa kee ta'uu qofan nu dhiba kan kee taanaan maaltu dhiba sirka maal barbaanne dhabna karaan qur'aanaa badiisa namni akkii dide badiisa yaa jamaa waan biraa dhiisaa ya wasnuuf dhiisaan kadhannaa.